namni tokko duraa afaan baruudhaaf wanni inni beeku qabu jechoota haasawaa guyyaa guyyaa keessatti isaan fayyadan barachuudha. Jechi believe jettuun immoo jechoota san keessaa tokko. So kutaa irraa kanaan waa'ee jecha believe jedhamtuuti ilaaluuf deemna. Isin immoo wanti isin irraa eegamu erga itti fayyadame jecha kanaa fakkeenyota adda addaatii wajjin ilaalle hima mataa keessanii ijaarrachuudhaan shaakaluu isin irraa eegama. Garuma barumsicha haaseennu. Fakkeenyaaf nam tokko sin amanaa jechuu barbaade akkamitti jedha? Sin amana jechuun maali ingiliffaan? I believe you. Salphumatti I believe you jedhaa jechuudha. I believe you jechuun sin amanaa jechuudha. Okay? Yoo sin amanu jechuu barbaade jecha don't jedhu gama duraatiin fidu qofaa jechuudha. I don't believe you. Dafnee yeroo jennu jechuudha. Isheen falfalatti ni amantii jechuu barbaadde akkami jetta? She believes in magic. Magic jechuun falfala jechuudha. She believes in magic jennaa jechuudha gabaabumatti. She believes in magic. Isheen falfalatti amantii jechuudha. So kan ilaalaa jirru jecha believe jedhuudha. Believe jechuun amanuu jechuudha. Waanta akkatti amanuu jechuudha. Seenaa sana ni amanuu eenyu isaan jechuudha. Seenaa sana itti amanu jechuu barbaanne akkami jenna? They believe the story. They believe the story. Seenicha amananiiru jechuudha. Dhugaa ta'ee soba ta'ee isaan itti amananiiru jechuudha. So they believe the story jechuun seenicha sana amananii jiru jechuudha. Isa ni amantaa jedhee nam tokko gaafachuu barbaade akkamitti jedha? Do you believe him? Do you believe him? Isa ni amantaa? Yookiin immoo na amantaa jettee nam tokko gaafachuu barbaadde akkamitti jetta? Do you believe me? So isin amma manni isin irraa eegamu isa ni amantaa gayyadu isa gayyadu ishee bakka buusuudhaan jijjiiruu isin irraa eegama jechuudha. Do you believe him gayyadu? Do you believe her jettanii jechuudha. Ishee ni amantaa? Isaan ni amantaa jechuudhaaf immoo them kan jedhu qofa jijjiiru jechuu iddoo kanarra. Okay? Eenyu amantaa jettee gaafatu barbaadde? Eenyu amantaa? Who do you believe? Eenyu amantaa? Me or him? Ana moo isa? Okay? Who do you believe? Maal amantaa jettee gaafachuu barbaadde? Maal amantaa? What do you believe? Maal amantaa jechuudha? Maaliif amantaa jettee nam tokko gaafachuu barbaadde akkami jetta? Why do you believe? Maaliif amantaa wanta sana? Yoom amantaa jettee nama gaafachuu barbaadde akkamitti jetta? When do you believe? Yoom amantaa? Inni ofitti amanaa jechuu barbaanne. He believes in himself. Inni ofitti amanaa jechuudha. Inni ofitti hin amanu jennee faallaa sanii dubbachuu barbaanne immoo He doesn't believe in himself. Inni ofitti hin amanu jechuudha. Rabbitti nan amanaa jechuu barbaade nam tokko akkami jedha? I believe in God jedhaa jechuudha. Rabbitti nan amana. Inni rabbitti hin amanuu jechuu barbaade. He does not believe in God jennaa jechuudha. Inni rabbitti hin amanu. Inni kayyadu ishee jechuutti jijjiiruu dandeessu jechuudha isin. She doesn't believe in God. Yenna jechuu gabaabsuu barbaanne. Waan agartu amani jechuu barbaade. Waan ijaan agartu
amani jechuu barbaadde akkami jetta? Believe what you see. Wanta agartu amani. Waan dhageesse hunda hin amanin jechuu barbaanne. Don't believe all that you see. Don't believe all that you heard. Don't believe all that you heard. Waan dhageesse hunda hin amanin. Isaan yookiin immoo isaan haqummatti amanu. Okay? Haqummatti amanu yoochuu barbaanne akkamitti jenna? They believe in fairness. Fairness jechuun haqummaa jechuudha yookiin haqummaadha. Haqummaa jechuudha. So they believe in fairness jechuun isaan haqummatti amanu jechuudha. Wanni tokko ajaa'iba nutti tahee yookiin nu dinqisiisee wanta sana amanu yeroo dadhabnu kana amanuu hin danda'u jechuu yeroo barbaadde ingiliffaan akkami jetta? I can't believe this. I cannot believe this jenna yookiin immoo. Okay? I can't believe this. Kana hin amanuun. So waa'een jecha amanu jedhu wal qabatu yookiin immoo believe jedhu isa kana fakkaata. Isin immoo hima mataa keessanii kan biraa ijaartanii shaakaluu isin irraa eegama. Hanga kutaa itti aanu walitti deebinutti have a wonderful time. Yeroo gaarii isiniif haa ta'u.